Kabajamaa uummata Oromoo ulfaataa, arraan tana gaa nama jabaa tokko, obboleessa jabaa tokkoon fidee dhufe. Obboleessi jabaan kun nama obboleessi obboleessaaf qoricha, obboleessi obboleessaaf fira, riskiidha, milkaa'ina jecha Rabbiin jeeqa hojiitti jijjiire haa afaaniin nu himu osoo hin taane. Fatii jechuun nama torbaanitti 300,000 biyya teenyaa biyya tanatti hojjetu. Kana hunda dhiisee ji'a tokko guutuu naaf jecha uummata Oromootiif gurbaa kana wal'aanee gammachiisuun qabajee nama dirree Turkii san keessa akka argitan naa hojii ture, as keessattis nama naa hojii ture keessa nama ajaa'ibaati. Maqaa keessanii fi maqaa Rabbii kabajamaatiin yaa uummata Oromoo galateeffachuun barbaada. Galata maallaqaa gartee liqii maallaqaa liqii maallaqaan birraa deebifta, rakkoon qabu. Galata garuu, galata jaalalaa Rabbi malee abbaan fedhe deebisuu hin danda'u. Galata namaa Rabbumatu deebisa. Duuba gaa Fatiin dhalootaan Oromiyaa Harargee Galamsatti Oromoodhaaf dhalate. Waliigallee wareegama guddaa laate. Asitti illee garaa dooktarri biyya tanaa na ajaje, anaa fi namni biraa akkitti biyya tana jiraatu adda adda, ani gartee harka mootummaatiin jira. Doktaraas mootummatu naa godhe, waa hunda wal'aansa kiyyaaf anniin oowwa akka beeytanitti. Miidhamaadha, torch nama ta'e, nama qabsooti. Dubbii sirbaatii miti immoo inni jira. Kanaaf jecha artii duraan gootuniif qabbaneessuu takka yookaan immoo milmee sii kennuu kasi qabbaneessuu, waa lama filadhuu doktara biyya tanaan na ajaje. Milmeen sun yoo na waraanan jiruudhaan du'uu jechuudha, kana jaamtee kana gorora firraa yaasaa deemta. Kanarra artii xiyyaaniif qabbaneessitutu dirqama taha waan ta'eef, dirqama isaan akka nan biyya namaatiin jira fudhachuudhaan qabe hundi ta'e na waraana waan ta'eef niin oowwa. Waan Rabbiitis hoggaan kaase, waan Oromootis hoggaan kaase, dangaa ala if quban qabu jechuudha. Dubbiin Rabbiitis obsa beeti, dubbiin Oromootis obsa beeti. Kanaaf kana mee Fatii maal jettaan, mee odeessiif ka'a. Yaa, akkuma inni isiniin jeessanii dhugaadha. Like hedduu inni nama wanni hoggaa waa haasoollee dhugaadha, waan Oromoo, uummata Oromoo kana isiniif hin himu waan haga inni isin jaalatu wanni ijoo. So waan isa gammachiisu dalagii jaanii nama uummanni warri wanni fise nuti. Ani immoo gama kiyyaan wanni an inni jeessuun dhugaadha jechi waan takkaa miti. An uummata kiyyaaf waan isallee akka malee jaaladhee wanni yoo isinis akka jaalladhu fayyaa isaatii fi wanni isaatti deebi'utti hedduu.